Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyyaa, baga nagaan na eeddaniin isin jaa. Umma kun har'aa dhuftee jirti. Dhufteen dhufte, maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Akkuma beekamu wanni inni dhufeen kun, wanni inni dhufeen haaluma kanaan isin jaa. Haalli inni dhufeen maali? Kunoo killee manarraa na baasee fi daa'ima kiyya addaan ba'e kanaan na gaddisi. Hisaaba irra gartee gaddaraan jira. Ilmoo tiyya narraa dhukkubu jira. Osoo narraa dhukkubu ilmoo tiyya na yaachisu jira. Ilmoo tiyya gartee osoo akka feetellee taate na bira yoo fayyaa dhabdellee humaatii miti, biraan jira. Amma immoo akka kanatti na yaachifti. Maali, waan takka illee hin barbaadu, isatti immoo deebi'uu hin barbaadu kulleetti. Daruurii ilmoo tiyya naaf fiduu qabaa. Ilmoo tiyya gartee ani deemeti yookiin hogguu fudhadhallee jee yaa'ina godhaa. Ifii sodaadheetiin jira. Har'a immoo Oromoo tiyya gartee gaddee kana gartee ilmoo tana gartee osoo jirtuu hin duune, osoo gartee baara as jiruu gartee rakkoo tire tana keessa gartee ilmoo tiyyallee dhabee, waan hundallee dhabee gaa jiraachuun tun gaa waan nama barbaachiftu. Akkasi gaa, bakkuma jirtanii du'aa naa godhaan isin hin jee. Oromoo tiyyaa, maalii gaa, namni gartee ilmoo fi tafayyaa qabdu, ta dhukkubsattu gartee waan takka gartee addaan ba'e roorroo dira tanaan ilmoo tiyyaan adda na baase naan tiyyaani. Maaliin godhattee du'aa, Oromoo tiyyaa? Kun rakkoo keessaan jira, kun waan nyaadhe erguu fi waan asaddan beeku, Oromoo tiyyaan isin hin jee. Har'a gartee silaa biyya tiyya keessa jiraadhee roorroo gartee akkana dilan har'a geesse tana gartee Oromoo tiyya har'aan tanaan irraa buqqaasanii, garuu maaliif roorroo biyya namaa keessa jiru jecha waan dila kana hunda narratti oofanii har'a gartee bultii osoo majii bultii jecha namaati jecha har'a killeen bultii tiyyaa bitasaa bultii teenyallee adda facaasee jira. Mijiyyoo tiyya narraa dhukkubaa, mijiyyoo tanallee gartee, mijiyyoo tanallee, Oromoo tiyya gaa, mijiyyoo tanallee gaa nama bira silaa na bira jiraatte wayya ture, akkana narraa qufaati. Osoo ilmaan tun narraa akka qufaatu gaa jaaladheeti miti, ka dirqamaa ilmoo tanarraa alana teessisaa gartee akkaan itti deebu inshaallah. Mee du'aa naa godhaadhaan jaa, hordoftoota kiyyaa gaa, akka du'aa naa gootan abdiin qaba. Ani keessa jiru qabuun isin ija, Oromoo tiyya gaa, namni gartee ilmoo fi dhalee ilmoo bishaan tanarraa gartee ala taa'u namaa miti, maali jechuudha gaa, ilmoo tanarraa bishaan kanarraa gaa ala taa'u jira. Maaliin godhattee, Oromoo tiyya gaa, namni gartee garaan na dandeenyeeti miti aboo, asuma garaan na dandeenyeetiin gaa, Oromoo tiyya gartee garaan na dandeenyeeti miti, garaa waan hin dandeenye har'a uummanaan. Garaan jabaatee ilmoo tana darbitee deemtee jechuu jirtanii miti, wallaahi ilmoo tana garaan na jabaatee kan hin darbee deemuu miti. Akkasi maaliin godhattee gaa, Oromoo tiyya gaa, asumarraa arbee gisee hunda gartee isin cinqu jiraa, garuu maaliif sila akkaan isin diree cinquu deeffadhu? Maali haalmu gartee rakkadhee cinqii xiyyaaf kophaa halkanii fi guyyaa gartee kophaa tiyya boo'aa oolee boo'aa bulu kana gartee kanumaatu iraar keessa naan jira. Maali, mijiyyoo tiyya tana gartee oomaa addaan nu baasee gartee akkana nu godhe, gartee har'aan tana roorroon gartee na jabaattee gartee naaf isiillee adda baafte tun gartee roorroo asii asiitii miti. Dhugaa rabbi yoo dacha'e namni ilmoo fi darbeen deemu akka fedhe malee ammoo lubbuu tiyya bituuf hin deemee dhiiroo inni nama haala deeffatu jee har'aan tana kunoo guyyaa 10 yookaan guyyaa 11 akkana keenyee jirra, egaa ilmoo narraa fudhate. Ilmoo narraa fudhatee amma akkasuma keessattuu inninis kunoo ilmoonis irra jirti, ilmoon tiyya narraa mana keessattis qoonqoon ajjeeftee, bishaaniin namni naa uwwisuuf hin jiru, waan takka hin nyaa, ilmoo waan dhuydu waan nyaattulleen hin jirtu, bira waan takka hin jirtu, isaa kunoo yaa'ii godhee mushaaqila godhee mushaaqilaan gartee deemee iftume akka iftumu godhe ilmoo tiyya kanaan kannini. Amma gartee namni ilmoo tiyya saniif toluus hin jiru gartee inninis, Oromoo tiyyaan isin hin jagaa, inninis gartee tumamee cabaqamee jiru isin jiru hogguu viidiyoo irra laalu. Egaa viidiyoo irratti hogguun argu gartee miilli gartee kunoo akkanaa jechuu jira, beektee kunoo. Akkasitti namni ilmoo fi tana gartee ilmoo garaan dhale waa dhale sareedha. Ilmoo fi tana darbeen deemu biyya tanatti haadha tiyya bira hin jirtu. Abbaa kiyya bira hin jiru. Maalittiin ilmoo darbee biraa deemamee kunoo isaan na darbisiise, kana darbinu godhee halkanii guyyaan oroorisee roorroon hojjebaatee kunoo. Egaa namuu akkuma alaa kanaa miti, namuu gartee hogguu fi mana keessa jiru yaadni yaada biraati. Nagaya lallaalan kanaa miti roorroon dilli tun na jabaattee ilmoo inaan tiyyaan adda na baastee osoon jiruu gartee yaa boo du'aa naa godhaa mee rabbi bira si haa deebisu jaa gartee walitti isin haa deebisu jaa du'aa naa godhaadhaa isiniin jaa Oromoo tiyyaa. Maali immoo wanni inni isinitti dhufee gizee hunda gartee booyaa walee halkanii guyyaa boo'u jira gartee maal cinqiin tun hundinuu na rakkistee. Arra immoo killeen gartee nan roorrisee roorroo tanaan manaa na baase gartee Oromoo tiyya isiniin gartanii jalarraa kaasee gubbatti isiniin himu kanaarra deebi'ee waan isin himu qabduu ni beektanii. Womaan ani meeshaan kun kijibaa jechuudha rakkaana godhee kunoo adeemuttiin jira guyyaa meeqa waan ilmoo tiyya tana. Ilmoo tiyya tanaan fudhadha jee gartee natti isin dhiisu gartee waan namatti ergadhe naman naan kannu mee akki kun gartee Oromoo tiyya akki kun gartee akka dhugaa san taate gaa gartee arra gartee hoja akka kun jiruu taate yookiin ana keessa jiru kun jiruu isi taate gartee dhugumatti Oromoo tiyya gartee gaamee waan takka illee kunoon Akkaan keessa jiru rabbiin na beeka wallaahi alaaziim kunoo nyaadhee hin dhuguu halkanii guyyaaniin booyaa booyaatiin bulaa akkasumatti kunoo waan hin keessa jiru takka irraa quban qabu akkasitti yaa Oromoo tiyya gaa wanni isin naa gootan gartee bakka jirtanii du'aa'ii naa godhaadhaan isiniin jaa du'aa'ii wanni gaa takka hin jirtu. Akkasitti du'aa'ii tana gartee wanni caalaa takka illee hin jirtu du'aamu tana naa godhaa bakka jirtanii garuu maaliin isiniin jaaga akki biraa wanni isiniin jirtu akka hin jirtu. Akkasitti inshaallaa gartee akka rabbi waliin nu deebisu gartee naa fe'inaan tiyya ani isin hin barbaadu har'a booda isa barbaadee hin jiru har'a immoo miciyyoo tiyya fedhaa miciyyoo tiyya malee waan takka illee hin barbaadu. Wooma miciyyoo tiyyaa malee waan takka illee irraa barbaadee fedhutti hin jiru. Akkasitti ammoo gartee dhageeffadhu killee yoo kan viidiyoo kanallee dhageeffattu taate viidiyoo tana gartee ni dhageeffatte jeetin abdii qabaa. Jeetin abdii qabaa dhageeffadhu siin jaa. Garuu maaliif namni nama fedhe tokko viidiyoo namaallee waan dhageeffatu garuu immoo ati gartee dhaamsaan si rabbiin si qaba dhaamsallee sittiin dhaammadha. Viidiyoo tana immoo dhageeffatte jalaa kaasi gubbootti dhageeffadhu waan nama si argadhellee ani ilmoo tiyyaan adda bahu hin fedhu. Daruurii ilmoo tiyyallee naaf fitiin siin jaa maaliif ani ilmoo tiyya malee waan takka hin barbaadu jiruu hin barbaadu ilmoo tiyyaan gartee adda bahu ilmoo tana ifiifin dhalee namni biraa hin dhallee way namni biraa dhalee na bira kaaye ifiifin dhale ilmoo tana gartee mi Daruurii viidiyoo tana dhageeffadhu ilmoo tana gartee naa fidiin siin jaa kunoo tanaa si dhaamaa killeedhaa kunoo feetullee dhageeffadhu feetullee dhiisiin siin jaa daruurii dhageeffadhu ana ammoo gartee mita sitti deebi'aa gartee hin barbaaduu duraan gartee duraan harkana darbitee taa'ii siin jee taa'ii yoon ammoo booda gabbahee kan hin deemu ta'e kanaa walitti hin deebinu siin je'eetiin si dadhabee waan takkallee sirraa dhabee ammoo ati sanuma keessaa harkana darbitee gartee Halkanii guyyaa nyaata na wallaalchiftee hulaallee na cuftee roorroo dira tanaan na geessee naa fi daa'ima kiyya. Wanni takka gartee har'a naa fi daa'ima kiyya adda baaste gartee ani ganaa si wajjin jiraachuu hin barbaadu har'a immoo miciyyoon tun intala dhalaati akka feetellee taatu nin guddifadha. Gizee guddatte abbaan kiyya yoo jette gizee sana immoo ani si bira fideetin abbaan kee kana warra keessanis warri abbaa keetiillee kana jee barsiisuu hin danda'a waan boodallee biyya yoo gallee ammoo sanumaafuu hin barbaadu an sitti deebi'uudhaa ilmoo tiyya gartee daruurii har'a ilmoon tun gartee har'a nama kanaan jaaladhaa haa ammaa tiyyaan jaaladhaa abbaa kiyyaan jaaladhaa adda bee adda gaafa gartee isin filannaa tiyyaa fi taa gartee tee adda filatte booda fudhachuullee fudhachuu dandeessaa obboleessoo gartee inni yoo kan gartee viidiyoo kana dhageeffatu taate. Miciyyoo tiyyaan fedhaa miciyyoo tiyya malee waan hin biraan fedhuu an daruurii miciyyoo tiyya gartee naa kannuudha qabdaan siin jee obboleessa kiyya gartee laala ati har'aan tana naa asitee jirtaa maaliif naa fi daa'ima kiyya adda baasuu kana naa asitee jirtaa namni gartee waan takka gartee nama ifiin godha jee namallee hin godhu har'a garuu biyya namaa keessa jirraa miciyyoo tiyya tanas isiin godhattee miciyyoo tiyyallee narraa godhu jirtaa miciyyoo fayyaa hin qabne tana Garaan kiyya na danda'ee nyaadhee bulutti hin jiru halkanii fi guyyaa rora'utti hin jira. Aduun tun dhiitee narraa hin bariitu halkan kun yoo dhiyee narraa hin bari'uun ja'a. Akkasitti Oromoo tiyya gartee bakka jirtanii warri gartee biyya alaa keessa jirtanii fi warreen gartee biyya keessa jirtan hundinuu du'aa'ii naa godhaan ja'a Oromoo tiyya isin malee nama biraa hin qabu. Garuu maaliif rakkoo tana gartee rakkutu jeetin Oromoo tiyya abdii qaba. Ishaa Allah mee du'aa naa godhaadhaa akka miciyyoo tiyyaan gartee yeroo gabaabaa keessatti walitti deebinutti du'aa naa godhaadhaan isinin jee Oromoo tiyyaa namni immoo daa'ima fi tokko gartee daa'ima bishaan kana kan nyaata midhaan nyaachuu hin beekne daa'ima kana dhiisee lubbuun gartee waa naman teessu halkanii guyyaa gartee. Lubbuu tiyya sodaadheetumaan firraa if qabu jira malee waan hin keessa jiru hin qabu. Biyya arabaa keessaan jira yoon ammoo shirjee maraadallee boodallee Oromoo tiyya isinumaa hirrisaa gartee irraan maraatuu keessaan jira, haala maraatuu keessaan jira. Namni nyaateen dhuunni halkan gacciisu hirriibni hin qabne, waan keessa jiru hin qabne, haala maraatuu keessa jira. Akkasitti Oromoo tiyya gartee wanni inni isiniin jiru inshaallah gartee inaan tiyyaa fi anallee rabbii walitti haa deebisuu du'aa naa godhaadhaan isiniin jaa. Du'aa teesse wanni caalaa takka hin jirtu. Inshaallah gartee takkanaati isiniin jaa. Akillee immoo gartee umma inaan iyyoo na tumsiisee kan jiru ta'ellee ana immoo hin tumsiifne, isaa tukka tumullee godhee daa'ima kiyya naa kanni je'ee nama itti ergannaan ani fi dhaqu sodaannaan gartee akka iftumuuf godhe. Namni tokko immoo daa'ima kana fuute, haati dhalte immoo daa'ima kana akka gootu hin qabu, akkaan godhuutuutu hin jirre. Inni immoo kaan gartee anamturra yaadu isa fakkaattee akkasitti Oromoo kiyya gartee waan hin godhu takka hin qabu. Halkanii guyyaa gartee nyaata dhugaatii wallaalee gartee inshaallah rabbiin gartee anaa fi eenaa tiyya walitti haa deebisu du'aa naa godhaa deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, hordoftoota kiyyaan nagaa.